Maqaa Abbaa, kan Ilmaa, kan Hafuura Qulqulluu, Waaqa tokko. Ameen. Dhukkubbii. Barreessaan Diyaaqoon Seenoo Kayilee. Kutaa torbaffaa Kiristoos Ilma Waaqayyoo. Qiyyaaffaan gooftaan keenya kiyyoonni yaada keessa akka isaaf hin galle yeroo baru filannoo kan biraa fayyadamuuf yaale. Ati Kiristoos Ilma Waaqayyoo akka taate akka nutti himtu Waaqayyo isa jiraataan si kaksiisa jedhe. Wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 63. Gara deebii gooftaan keenya kennetti osoo hin deemin dura haala deemsa yaa'ichaan qaamaa ani Ilma Waaqayyoodhaa, ani Kiristoosidhaa yookiin ani Masiidha jedhuuf maalti taasifamuu akka qabu haa ilaallu. Akka miseensota yaa'ii kanaatti yerootti masiin ka'u dhuguma namni sun masiisa dhugaa raajonni isaaf dubbatan ta'uusaa fi ta'uu dhiisuusaa akka kitaaba beekuu isaaniitti adeemsa adda baasu taasisuun isaanirraa eegamu. Dhufaatii Kiristoos dursee raajiiwwan kitaabolee raajotaatti dubbatan dubbisuun maalummaa namaa ani Kiristoosidha jedhee ka'u raajiiwwan dursanii dubbataman waliin mari'achuun eeyyeen sirriidhaa yookiin sirrii miti jedhanii murteessuun gahee yaa'ii kanaadha. Waa'ee maalummaa Kiristoosa dhugaa safartuuwwan ifoon kitaaba irratti barreeffamanii jiru. Safartuun jalqabaa isaanumti mataan isaanii hangafoonni lubootaa dubbachaa kan turan Beeteleemitti dhalachuu qabaa kan jedhudha. Mootichi Heroodis hangafa lubootaa barreessitoota uummataa hundas walitti qabee Kiristoos eessatti akka dhalatu isaan gaafatee ture. Isaanis ati yaa Beeteleem dachee Yihudaa magaalota Yihudaa gad hin taatu uummata koo kan eegu mootiin si keessaa naaf ni ba'a jedhamee raajotaan akkasitti barreeffameera waan ta'eef Yihudaa Beeteleemittidha jechuun deebisaniif. Wangeela Maatewos boqonnaa 2 lakkoofsa 5 hanga 6. Kana irratti hundaa'uun gooftaan keenya haati isaa Yoseef waliin lakkaa'amuuf gara Yihudaa yeroo deemtetti Beeteleemitti harkan dallaa saawwanii keessatti dhalachuusaan masii ta'uusaaf ragaa isa jalqabaa agarsiiseera. Dhugaa kana tokko tokko yoo beekan baay'ooliin hangafa lubootaa garuu gooftaan keenya Naazireet Galiilaatti guddachuusaan Iyyasuus isa Naazireet jedhamee waamamaa waan tureef Kiristoos dhuguma Galiilaarraa akkamitti dhufaa Kiristoos sanyii Daawit keessaa mandara Daawit keessa ture keessaas akka dhufu kitaabni hin jenne jedhanii falmii kaasaa turan. Wangeela Yohaannis boqonnaa 7 lakkoofsa 41 hanga 42. Yeroo Naatnaa'el duuka bu'ummaaf waamamus hiriyyaan isaa Filiiphiyoos raajonni waa'ee isaa kan dubbatan Iyyasuus Naazireet arganneerraa jedhee yeroo isatti himu Naazireet keessaa namni gaariin akkamitti ba'a jedhee kan gaafate sababa oriitii barateef raajonnis Kiristoos ni ka'a kan jedhame Beeteleem Yihudaarraa malee Naazireet Galiilaarraa akka hin taane waan beekuuf ture. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 46 hanga 47. Nutis kana laallee gooftaan keenya Naazireet Galiilaarraa Yesuus Naazireet jedhamee hanga dhufetti Yihudoonni raajicha beekan fudhachuu isanis dhugaa qabu kan jenneef dhugaa ba'umsa sabaa sagalootaa dhaga'aniiru. Kanatti dabalataanis raajiiwwan waa'ee masichaaf dubbataman Beeteleemitti ni dhalataa jedhame akkuma barreeffame raajiin masichi isa Naazireet jedhama jedhus ni jira ture. Kanaaf gooftaan keenya Beeteleem keessaa ba'a jedhame akkuma isaaf dubbatame Beeteleemitti dhalatee raajotaan isa Naazireet jedhamaa kan jedhames akka raawwatuuf gara magaalaa Naazireet jedhamtu dhufee jiraachuu jalqabe. Wangeela Maatewos boqonnaa 2 lakkoofsa 23. Ragaan masummaa kan biraan dubroo irraa dhalachuudha. Kunoo durboomni ulfooftii mucaa dhiiraas ni deessi maqaa isaas Amaanu'el jettee ni waamti jechuun masiin durbummaan akka dhalatu raajiin dubbatameera. Raajii Isaayyaas boqonnaa 7 lakkoofsa 14. Gooftaan keenyas kan dhalate sanyii dhiiraa malee dubroo ji'a afur qulqulluun ulfoofteerraadha. Kana garuu hangafoonni lubootaa amanuu naafuutii dhaga'uun isaanitti cima. Qiyyaaffaaf gooftaan durbummaan dhalachuun jettee jetteedha. Gabri'eelii biratti garuu dhaloonni isaa kabajaan kan guutedha akkuma jedhe qulqulluun Efreem. Kanatti dabalataanis masichi gosa Yihudaa mana Daawit keessaa dhalachuu Faarsaa 131 lakkoofsa 11 dhufaatii isaa dursee karaa kan sirreessu sagalee ol kaasee kan lallabuun durfamu Raajii Milkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 1 Galiilaatti barsiisuu isaa Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 1 raajiiwwan adda addaa raawwachuu harreerra taa'ee Yerusaalemitti seenuu qaba. Raajii Zakkaariyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 9. Safartuuwwan kanaanis yeroo ilaalamu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ilma Daawitiif gosa Yihudaadha. Wangeela Maatewos boqonnaa 1 lakkoofsa 1 akkasumas Wangeela Luqaas boqonnaa 3 lakkoofsa 30. Dhufaatii isaa dursee Yohaannis cuuphaan karaa kan sirreessu ta'e kan ka'e yommuu ta'u, gooftaan keenya barsiisuus kan jalqabe Galiilaatti ture. Wangeela Maatewos boqonnaa 3 lakkoofsa 3 hanga 4, Wangeela Maatewos boqonnaa 4 lakkoofsa 12 hanga 17. Ragooleen Masii ta'uu isaa agarsiisan kanneen biroon raajiiwwan isaa lakkaa'amuu hin dandeenye yoo ta'an, tajaajila isaa waggaa 3 harreerra taa'ee gara Yerusaalemitti seenuun raawwateera. Wangeela Luqaas boqonnaa 7 lakkoofsa 22, Wangeela Maatewos boqonnaa 21 lakkoofsa 1 hamma 9. Yaa'iin isaanii kun yaa'ii murtii haqaa ta'e osoo ta'e dhugaa ifatti mul'atu kana ilaaluu danda'a ture. Isaan garuu Masii argaa jiran kana fudhachuun barbaadan. Mataa isaaniitiin sammuu isaanii keessatti kan uuman Masii kan biraa dhalanii turan waan ta'eef. Kanaafuu Masii isaan sammuu isaanii keessatti bocanii fi akka dhufu barbaadan waliin wal fakkaachuu yeroo diduu fudhachuun jaallanne. Kan lammaffaa naman ilma Waaqayyoodha jedhu yaa'iin kun keessummeessuu kan qabudha. Dhimma kanarratti deemsi qorannoon 3 geggeeffamuun isaaniif ta'a. Kan jalqabaa kitaaba Looriitii isaan fudhatan irratti hundaa'uun qorannoo Waaqayyo ilma qabaa jedhuu fi isaan biratti keessummaa kan ta'e barumsa icciitii Sillaasee sirriitti madaaluu ture. Kan lammaffaa immoo ilmi Waaqayyoo jiraachuu isaa irratti erga waliif galanii booda ilmi Waaqayyoo nama ta'uu ni danda'a kan jedhudha. Gaaffiin sadaffaa Kiristoos kan jedhame Yesuus inni Naazireet ilma Waaqayyoodha kan jedhu qorachuu ture. Yaada ilma Waaqayyoo jedhu sammuu sirrii osoo qoratan ta'e Yihuudoonni ragaawwan baay'ee kitaabota isaanii keessaa ni argatu ture. Waaqayyo naan jedhee ati ilma kootii ani arran si dhale. Faarsaa 2 lakkoofsa 7. Urjiiwwan naannoo dursee garaarraan si dhalee akka sirna Melketsaadiq luba bara baraati. Faarsaa 109 lakkoofsa 3. Galaanonni osoo hin argaminiin dhaladhee burqaan bishaanotaa osoo hin burqiin tulluuwwan osoo hin hundeeffamiin gaareewwan durseen dhaladhe. Kitaaba fakkeenyaa boqonnaa 8 lakkoofsa 24 hanga 25. Jechoonni akkas jedhan kun waa'ee ilma Waaqayyoo kan hubachiisanidha. Ilmi Waaqayyoo nama ta'e akka dhufu immoo mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera, humni mootummaa isaa gatiittii isaarra jira, maqaan isaas gorsaa, dinqii, Waaqa jabaa, hangafa nagaa, abbaa bara baraa jedhamee ni waamamaa jedhamee waa'ee dhalannaa Waaqaaf barreeffameera. Raajii Isaayyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 6. Hangafoonni lubootaa fi barreessitoonni garuu waa'ee dhimma ilma Waaqayyoo jedhu sirriitti kitaabolee qorachuun barbaanne. Qulqulluun Phaawulos namoonni Yerusaalem jiraatanii fi hangafoonni isaanii isaaf sagalee warra raajotaa sanbata sanbata dubbifamanii waan hin beekneef murtii isaanii raawwataniiru akkuma jedhe osoo isaanitti himamuu ajjeestoota Masii ta'uu danda'an. Hojii ergamootaa boqonnaa 10 lakkoofsa 29. Raajotaaf dursee isaaniif ibsamee kan barreessan waa'ee nama ta'uu ilma Waaqaa yaa'ii isaanii keessaa amanuuf kan eeyyamamaa ta'e garuu hin turre. Isa kana raajichi Daawit dursee beekee kan dhageenye eenyutu amanaa irreen Waaqayyoof eenyuuf ifeera jechuun Waaqayyo addunyaa fayyisuuf kan inni erga irree isaa hangafoota lubootaa irraa kaasee kan fudhate akka hin jirre dubbatee ture. Raajii Isaayyaas boqonnaa 53 lakkoofsa 1. Hangafoonni lubootaa fi Fariisonni seera kan beekan yoo ta'anis amala isaanii kanaan garuu jaandarabaa Itoophiyaa irrallee kan xiqqaatan turan. Jaandarabaan Itoophiyaa konkolaataa fardaarra taa'ee raajii Isaayyaas osoo dubbisuu Filiippiyoositti dhiyaachuun kan dubbisaa jirtu kana hubatteettaa jedhee gaafatee ture. Jaandarabichis akka hooggantoota Yihuudootaa osoo of hin tuuliin gad of qabummaan kan na qajeelchu osoo hin jiraatin akkamitti naaf danda'amaa? Raajichi raajii kana waa'ee eenyuuf dubbatee waa'ee mataa isaati moo kan nama biraadha jechuun gaafatee waa'ee ilma Waaqayyoo fi nama ta'uu isaa Filiippiyoos irraa baratee ture. Kana boodas jaandarabichi mataa isaan yaada dhiyeessee ofumaan kadhannaa amantaa bulleessee Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo akka ta'e nan amana jechuun cuubamuu danda'eera. Hojii duuka bu'ootaa boqonnaa 8 lakkoofsa 20 hanga 40. Kasoomina Baakos inni Itoophiyaa fuuldura Filiippiyoositti agarsiise hangafoonni lubootaa fuuldura Kiristoositti illee agarsiisuu hin dandeenye. Kasoomina kanaanis Israa'eloonni warreen duraa Itoophiyaa caalaa amantiin warreen boodaa ta'an. Waaqayyo foon uffatee gidduu isaaniitti mul'atee ture. Waa'ee Israa'elis warra nan barbaannettiin ergamee warra nan gaafatittinis mul'adhee gara uummata guyyaa hunda hin ajajamnee fi mormaniitti harka koo diriirse jechuun dubbateera. Roomee boqonnaa 10 lakkoofsa 20 hanga 21. Guyyaa hunda harkoota isaa gara isaaniitti kan diriirse Waaqayyo gara Itoophiyaatti garuu harkoota isaa diriirsuun isaan barbaachise. Sababni isaas ishumti mataan ishee Itoophiyaan harkoota ishee gara Waaqayyootti diriirsiti waan ta'eef. Faarsaa 67 lakkoofsa 31. Karaa mootittii Saabaa ogummaa Salamoon barbaaduuf kan deemtee fi kasoominaan gangaafatte Itoophiyaan amma immoo waa'ee Waaqa Salamoon irra caalu kasoominaan karaa jaandarabichaa gaafattee amanti. Tokkoffaa moototaa boqonnaa 10 lakkoofsa 1. Akka mootittii Saabaa jaandarabaan Itoophiyaas ka'ee dhaloota hangafoota lubootaa fi fariisotaatti murteessiin kan hafuun fokkaatu. Hiikkaa raajii Isaayyaas baruuf gad of qabummaan Filiphiyoosin gaafateera waan ta'eef. Filiphiyos irra kan caalu Kiristoos immoo yaa'ii sanarra ture. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 12 lakkoofsa 42. Yihuudoonni gad of qabummaa jaandarabichaa qabaatan osoo ta'ee fi ilma Waaqayyoo ta'uu Kiristoos amananii walga'ii kanarratti dubbatan osoo ta'ee yaa'iin isaanii yaa'ii Niiqiyaa hangafoonni lubootaa abbootii 318 waliigalteen yaa'ichaa kadhannaa amantaa ta'a ture. Isaan garuu amanuu naafuutii waa'ee dhimmichaaf dubbachuus hin barbaadan turan. Yeroo tokko kan ka'e kanadha. Fariisonni walitti qabamanii osoo jiranii Yesuus waa'ee Kiristoos maal siinti fokkaataa ilma eenyuudhaas jedhee isaan gaafate. Isaanis ilma Daawitidha jechuun deebisaniif. Innumti mataan isaa Daawit gooftaan gooftaa koon diinota kee ejjennoo miila kee ammansiif taasisutti mirga koo taa'ee yeroo jedhu akkamitti hafuuraan gooftaa jedhee isa waamaa? Daawitis gooftaa koo jedhee kan waame akkamitti ilma isaa ta'a jechuun isaan gaafate. Guyyaa sanarraas kaasee eenyu isa gaafachuuf ija kan jabaate hin jiru. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 22 lakkoofsa 41 hanga 46. Deebisuuf kan dadhaban raajii Daawit irratti gooftaa jedhamanii kan waamaman lama ta'uu isaanii bitaa waan isaanitti galeef ture. Barumsa abbaa fi ilmaa jedhu osoo hin hubatiin gaaffii kana deebisuu waan hin dandeenyeef calluma jedhame. Gooftaan keenya hangafoonni lubootaa naannoo awwaalcha mooticha Daawititti naanna'anii wal harkaa fuudhaa sammuu isaaniin dubbisaa kan oolan faarsaa Daawit caqasee deebii isaan dhabsiise. Kana hundumaan booda gaa yaa'ii dhugummaa hin qabne irratti ilma Waaqayyoo akka taate nutti himii jedhanii isa gaafatan. Gaaffii kana yaa barsiisaati ilma Waaqayyoodha jedhee dhugaa kan isaaf ba'e Naatnaa'el salphaatti ni deebisa ture. Naatnaa'el garuu harkan sanatti miila koo na baasii jechuun obbolaawwan isaa wajjin baqateera. Wangeela Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 50. Akkasumas gaaffii kana ati Kiristoos ilma Waaqayyoo isa jiraataadha kan jedhe Phexros salphaatti isaaniif deebisuu ni danda'a ture. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 16 lakkoofsa 16. Qulqulluun Phexros garuu barsiisaan isaa Kiristoos yaa'ii gidduu dhaabbatee kan itti raafamaa ture sa'aatii dhiphinaa sanatti mooraa sana keessa isaan waliin taa'ee ibidda qanqaammataa ture. Gooftaan keenya gaaffii hangafa lubootaa Kiristoos ilmi Waaqayyoo sidhaa jedhuuf kan deebise eeyyeen nanadhaa ilmi namaas mirga humna qabeessaa yeroo taa'u duumessa samiirraanis yeroo dhufu arguuf jirtu kan jedhudha. Wangeela Maarqos boqonnaa 14 lakkoofsa 62. Kanaanis gooftaan keenya ilma Waaqayyoo ta'uu isaa darbee har'a yaa'ii sobaan hamminaan fuuldura isaanii dhaabban isatti murteessuudhaaf kan ka'an hundarratti mirga humna qabeessaa taa'ee tartiibaan isaanitti murteessuuf akka dhufu isaan yaadachiise. Yeroo kana hangafni lubootaa Qiyyaaffaan uffata isaa baqaqsee nu arrabseeraa kana booda ragoolee maaliif nu barbaachisu kunoo arraba isaarraa amma dhageessanittu maal isinitti fokkaataa isaaniin jedhe. Isaanis duun isaaf ta'a jechuun deebisaniif. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 26 lakkoofsa 65 hanga 66. Bitaa fi mirgaa laalee yaada hundumaa hubatee boorumtaa isaa murteessuun kan isaaf ta'u hangafni lubootaa murticha ofuma isaa murteessee kanneen biroo dhiibuun dheekkamsaaf kakaasuun yaa'ii haqa hin qabne hamminaan cufe. Qiyyaaffaan uffata isaa tarsaasuun mataan isaa sodaa Waaqayyoo akka inni hin qabne kan agarsiisudha. Oriitii irratti ajajni lubni mataa isaa irratti dibanni zayitii dibamee uffata lubummaas akka uffatuuf kan qulqulleeffame obboleewwan isaarraas kan caalee mataa isaan ibsiinii uffata isaas hin tarsaasiin jechuun barreeffamee ni jira. Seera Lewwotaa boqonnaa 21 lakkoofsa 20. Hangafni lubootaa kan biraa naafuutii haati abbaanii fi ijoolleen isaa yoo du'an illee uffata isaa tarsaasuu hin danda'u ture. Ijoolleen Aroon Abdiyyuuf Naadaab guyyaa isaan dheekkamsaan rukutamanii du'an mataasaa Waaqayyo Museetiin Aroonii fi ijoollee isaatiin akka hin duuneef waldicha irrattis dheekkamsa akka hin buuneef uffata keessa hin tarsaasinaa isaaniin jedhi jechuun dubbatee ture. Seera Lewwotaa boqonnaa 10 lakkoofsa 6. Qiyyaaffaan garuu gooftaa keenyatti dubbii jabeessuuf jedhee uffata lubummaa dursees kabaja kan isaaf hin taasisnee fi mana bulchitoota Roomaanotaa warreen amaniin taa'uun xuraa'ee kan isaaf kenname tarsaase. Gocha isaa kanaan hangafni lubummaa isaa asirratti akka dhaabbate ragaa ta'e. Hangafni lubootaa oriitii hangafa lubootaa kakuu haaraa Iyyasuus Kiristoos duratti uffata isaa tarsaasuun tajaajilli isaa akka dhaabbate gochaan agarsiise. Qiyyaaffaan uffata isaa tarsaasee lubummaan oriitii koo dabarteetti jechuun akkuma agarsiise borumtaa isaa immoo tartiiba isaa eeggatee golgi mana qulqullummaa isaan itti fayyadaman tarsa'uun kabajni qulqullummaa isaa akka ga'e mataa isaatiin agarsiiseera. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 27 lakkoofsa 51. Kutaa itti aanuun hanga deebinutti nagaa Waaqayyootiin turtii gaarii galanni Waaqayyoof.